Dhiisi Harkaa hin boo'in. fudhatte. Hin boo'in hin boo'in. Obsi shamarran baay'ee harkaa fudhatte beeree Dubaayin maraatte. Inni qoonjo. Obsi. Hin boo'in maal oolu. Inni inni attaarqishii bakka. Erguma gaafuma si ergu sitti ni madda jedheen garaan koo na raafame akka tokko. ዘንድሮ የት አባቴ ልግባ ነው እኮ ነው። Dadhabee anamma beelannatti jira gidduu baanatti seena. Kafiin jedhu ati Dubaay mana ijaaraa jirta moo boqonnaa jirta? Ishoola gaaffii bareedduu na gaafatte asli koo. Eh, Bakka hojiin jira. Baay'ee. Bakka hojii mana inni immoo mana jira. Inni hojii hin qabu. Achuma ani egaa bakka mana taa'u jedhee tan ijoollee mana keessa kaddamtu wayii mana keessan kaa'eefi. Kiraan manaa qaalidha. Jireenyi jira. Akkamitti kan hunda sii guutee mana madaam dalaydee sarraatayyaa jaarsa keetii mana keessatti. Gisee akkas silaa na laatu faaraa sitti fakkaadha. Ani kolfa malee faaraa miti. Duraan kaardiiftii hojjeta. Eh? Duraan kaardiiftii hojjeta makiinaan isaas jalaa tabalaashooftee. Ati sarraatanyallee mana kaayifin kaayifini friend ነበረሽ ተጣላችሁ አሁን? Mana kaa'u jechuun dhaggeeffadhu mana kaa'uuf osoo hin taane ijoollee mana hojii dhidhiisanii jijjiiru miti mana ijaazaa ta'an. Eh, kun hin ta'a. ይሄ አሁን ያልክ አይደል? Baay'ee. Booddee achuma sila ani gaalaa silaan koo hin shakkine gaalaa ijoolletti. Isheen takka jedhu immoo gaafa ni xiqqaasii akkuma dingataa abbaa manaa kiyya sarpiraayiziin godhe jedhee hojii dhiisee deemu guyyaa. Ati sarpiraayiz Inni algaarra ciisa. Hojiirraa deebite inni miskiin. Ee, Milaan kun dhufaan jiru jedhee tan suutumaan gaafa naqu inni algaarra ciisa isiin immoo fooxaa mana shaaworiidhaan ofitti marattee qullaa isii manatti ol galaa jirti. Ati abbaa manaa kee sarpiraayiz godhutti ofii sarpiraayiz taate. Amma abbaa manaa keetu sarpiraayiz goote moo sarpiraayiz taate ree? Silaan koo sarpiraayiziin godha jedhee tan iyyee sarpiraayizii ta'e. እኔ አይዞሽ እና amma wal dubbiftanii ree? Maalan gochuu qabame asli? Kaayiroo dhufuu qabda. Waajjira achi waan argamaa? Hattuu hattuu gocha suukaneessa akkanaa irratti raawwate kana Kaayiroo dhuftee anaafatti as seennee asii achi raggadha. Achitti rakkoo garaagaraa sirra ga'uu mala, si hiisisuu mala, biyya si darbisiisuu mala, booksi intala dubaatti si tumuu mala minaamin waan ta'eef ani fiizaa fi hojjedha. Ati bareedduu buskuutii kana Kaayiroo dhuftaa issuu isaa fi warra Dubaay kana guutuu raggaxa. Sii buskuutii kana diyaasbooraan dhufee asii isa garaa gubdee diyaasbooratti heerumtee yookiin Kanaadaa yookiin Ameerikaa deemta. Kottu. In argamaa immoo biyya sana wal amantee hin jira akka biyya kana naman kaaduu namni biyya sana. Hin kaadi, hin kaadi. Kunoo waggaa meeqa naadha namaan kaadi. Laa ati immoo ati koo bakka nama jantaliidha ati ismaartii namaati. Baddu intala. Ati gee dheertuudha moo gabaabdu ol kaa'ime. Laa an dheertuudha wallaahi yoo si caaluu malee sii gadi miti asli. Wallah bareedu akkuma mormaa ol bareedu kana jala kanallee bareedaa dhabbaa qabda. Garri gadi immoo akkasi. Dhugaa. Wallaahi. Suuraa suuraa kee kaa'i mee ayyaa sirra of kaasuu illee natti ulfaate sodaadha. Suuraa nuu kaa'i. Siifan ka'a. Nama babbareedaa akkanaa kana affaaxxatu natti ulfaata. Inda aggaxaamii guyyaa tokko yoo wal agarre. Wallaahi wallaahi waan koo bakka komatamnu hin jiru. Yaa.